Mootummaan Abuna Lukaas namicha yeroo darbe Dr. Abiy Ahmed irratti ajjeecha labsan irratti hidhaa cimaa waggaa jaha murteessuun nagaame. Sinoodosiin Waldaa Ortodoksii Itoophiyaa walgahii torban guutuu ta'aa tureen murtiiwwan adda addaa dabarseera. Bal'ina isaas biraan geenya. Namoota lubbuudhaan godaananitu jiru. Isaantu karaa na agarsiisaa na dura deemu. Nan qaqqabadhaan jedha, nan deema, nan qaqqabadhaan jedha. Garuu bira ga'uu dadhabeen keellaan natti cufame. Ani bakkeettan hafe namicha diimaa wayii uffata adii uffatu tokkotu isaan itti karra cufee anaan diidatti na hambisee jennaan. Ani qobaa koo ta'een bakka koo duraatti hin deebee jedhan. Deebitanii dhufuu keessanitti ni gaabbitu gaaffii jedhuuf. Maalan gaabbaree waaqayyoon biyya lafaarra labsaa hanga dandeetti koo jedhan. Godina Wallagga ba'aa aanaa Sibusreetti wanti hin eegamne dhagaame. Wanti kun hojii waaqayyooti waan nama jechisiisu magaalattiidha dhagaameera. Addunyaanis raajeffataa jira. BBC dabalatee miidiyaalee hedduun mata duree oduu godhatanii irratti haasaa jiru maaltu uumame bal'ina isaa isin biraan geenya. Nagaa fi araarri Kiristoos bakka jirtanitti hunduma keessaniif habaayyatu. Akkam jirtu daawwattoota Kiristiyaan Miidiyaa. Qophii yeroo kanaaf siiniif qindeeffanne isin biraan ga'uuf qabannee dhiyaanneerraa nu waliin tura. Baayyooliin keessan qophiin keessan dafee nu dhaqqabaa hin jiru jedhaa jirtu. Kunis rakkoon isaa sabiskiraayib hin godhanne ta'a yookaan ammoo sabiskiraayib godhattanii mallattoo beelii sana banaa hin goone yookaan ol kan jetturra hin godhanne ta'a. Kanaaf warri maatii keenyatti dabalamuu barbaadan. Sabiskiraayib godhadhaa achiis mallattoo beelii sana tuquudhaan ol kan jetturra kaawwadhaa. Ergaawwan keenyaa laayik godhaa yaada keessan ammoo koomentii irratti nuuf qoodaa jechaa sheer gochuudhaanis guddina chaanaalii keenyaa keessatti ga'ee keessan ba'a. Kallattiidhaan gara qophii keenyaatti ol wajjin haa dabarru. Viidiyoo kana laayik gochuudhaan jalqaba. Mootummaan Abuna Lukaas namicha yeroo darbe ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed irratti ajjeecha mana amantaa keessatti labsan irratti cimaa waggaa jaha murteessuun dhagaame. Sinoodosiin Waldaa Ortodoksii Itoophiyaa walgahii torban guutuu ta'aa tureen murtiiwwan dabarseera. Sinoodosiin Waldaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa maree tibbana taasiseen dhimma Abuna Lukaas namicha waltajjii waaqeffannaa irratti Dr. Abiy Ahmed ajjeesaa Aadmaa Battaanyii waaqayyo si habattanu jechuudhaan raayyaa ittisa biyyaa fi ministeera muummee irratti ajjeechaa fi arrabsoo gadhee labsee irratti ibsaa balaaleffannaa baaseera. Manni amantichaa Abuna Lukaas namni waan ciggaa'isaa ajjeechaa labsan kun mana amantaa keenyaa bakka nuun bu'u jechuudhaan gochichas balaaleffataniiru. Mootummaan gama isaatiin Abuna Lukaas irratti hidhaa cimaa waggaa jaha murteessuun kan nagaame yommuu ta'u, odeeffannoon kunis karaa keessoo akka dhagaan paappaasiin mana amantichaa tokko dubbataniiru. Dabalataan gara biyyaatti seenuu dhorkamuu Abuna Pheexiroos ilaalchise. Gareen paappaasii olaanaa waldatti Abuna Maatiyaas hin durfamu. Paappaasota hedduu waliin ta'uudhaan gara waajjira mootummaatti imaluun rakkinicha mareen hiikuuf akka hojjetanis beeksisaniiru. Ammasitti bakka barreessaa waldatti Abuna Pheexiroos itti aanaa isaanii bu'anii akka hojjetan beekameera. Kana malees dhimma Abuna Lukaasis ilaalchisee gareen qindaa'e kun hidhaa cimaa waggaa jaha mootummaan irratti murteessee jedhame kana araaratti deebisuudhaan karaa nagaa fi dhiifamaatiin hiikuuf bira darbuuf akka jiran ibsaniiru. Mareen paappaasota sinoodosichaa har'a ibsa kenname kanaan xumuramuunis beekameera. ብፁዕ አቡነ ጴጥሮስ ዶክተር ሶስቱ ብፁዓን አባቶች ማለት ብፁዕ አቡነ ቴዎፍሎስ ብፁዕ አቡነ ያዕቆብ በተመለከተ ተወያይቶ ለመወሰን የተደረገ ስብሰባ ነው። በመሆኑም ምልዓተ ጉባኤው የብፁዓን አባቶችን ማመልከቻ በንባብ ካዳመጠ በኋላ በጉዳዩ ላይ በሰፊው ተወያይቶ የሚከተለውን ወስኗል። የብፁዓን አባቶች ወደ ሀገር እንዳይገቡ መከልከል ችግር ሊፈታ የሚችለው የተክርስቲያኒቱ ከመንግስት ጋር ውይይት በማድረግና የሻከሩ ግንኙነቶችን ማረምና ማስተካከል ሲቻል በመሆኑ አባታችን አቡነ ማቲያስ ቀዳማዊ ፓትርያርክ ርእሰ ሊቃነ ጳጳሳት ዘኢትዮጵያ ሊቀ ጳጳሳት መጨረሻ ዘመን ወደ ተክለ ሃይማኖት የሚመራ ልዑክ፣ አንደኛ ብፁዕ አቡነ ጎርጎሪዎስ የምስራቅ ሸዋ ሀገረ ስብከት ሊቀ ጳጳስ፣ ሁለተኛ ብፁዕ አቡነ ሄኖክ የአዲስ አበባ ሀገረ ስብከት ሊቀ ጳጳስ፣ ሶስተኛ ብፁዕ አቡነ ሳዊሮስ የብፁዕ
የደቡብ ምዕራብ ሸዋ ሀገር ሸገር ከተማ የምስካየ ኅዙናን መድኃኔዓለም ገዳም የበላይ ኃላፊ ሊቀ ጳጳስ አራተኛ፣ ብፁዕ አቡነ ማርቆስ የስብከተ ወንጌልና ሐዋርያዊ ተልእኮ መምሪያ ሊቀ ጳጳስ አምስተኛ፣ ብፁዕ አቡነ ናትናኤል የሚኒሶታና አካባቢው ሀገረ ስብከት ሊቀ ጳጳስ ስድስተኛ፣ ብፁዕ አቡነ ኤርምያስ የሰሜን ወሎ ሀገረ ስብከት ሊቀ ጳጳስ በአስተባባሪነት እኔ ራሴ በየደረጃው ካሉ አካላት ጋር በመነጋገር ጉዳዩ እልባት እንዲያገኝ እንዲደረግና የዋና ጸሐፊነቱ ስራ እስካሁን ቀደሙ ሁሉ በመከተል ጸሐፊው በመጋቤ ብርሃናት አባ ተክለያሬድ ዘጎርጎሪዮስ እየተሰራ እንዲቆይ ይደረግ በማለት ቅዱስ ሲኖዶስ ወስኗል። ይህ ከላይ የተጠቀሰው በቅዱስነታቸው የሚመራው ልዑክ ብፁዕ አቡነ ሉቃስንም ጭምር አስመልክቶ መንግስት ከተታ ባይደርሰንም የስድስት ዓመት ጽኑ እስራት ወስኗል የተባለውንም በተመለከተ በይቅርታ የሚያልፍበትን የሞት ፍርድ ይቅር እንደሚባል ሁሉ ይህም ይቅር ተብሎ ቤተክርስቲያን በአንድነቷ የምትሰራበትን አብሮ የሚሰራ ይሆናል ማለት ነው። ኦዴሳ ኬንያ ዳንቲ የሮደርብኑ ጉዲናው ለገባ አናስቡ ስሬቲ ወንቲኔ ገምኔ ዳጋሜ ወንቲ ኦጂዋ ቀዮቲ ነመጀቺ ሲሱ ማጋለቲ ራ ዳጋሜራ ሲያባዬ ተጃጅልቶኒ ሄዱን ዱዋኒ ዱዋየሮካን ኒዳገኛ ርጋካኒስ ርጋ ዋቀዮ ኢትከኔ ኡማታፉቱ ደበርሰኒ ነሞለቱ ቲባናስ ነምኒ ዱዌ ዱዋ ከይቶኮ ናኖ ኦሮሚያ ጉዲናው ለገባ አናስቡ ስሬ ገንደለሊሳ መንደረቶኩቲ ዳጋሜራ ጉዲናው ለገባ አናስቡ ስሬ ገንደለሊሳቲ ነምጭ ቶኮ ኤርገዱዌ ጀረሜ አንዱቃሬን ፋኬ ሰገልፈሜ ሳቲ ሻኒ ቦዳ ኡፍበሬ ከየጀዱ ማቲን ቢቢሲ ቲመን ነምኒ መቃኒ ሳይርፓ ነገሮ ጀረመኒፊ አባ ጆሌ ሻኒታን ጋፈ ክብጠታ ገነመዱ ማቲኒሙ ኦላኒስ ደጌ ቀዌኒስ ዱካፈሜ ዱንካኒስ ቡዌ ወሶ ቦዋጅረኒ ገሩ ወንቲኔ ገምኒቴ ወጎ ተሰዲፍ ከሱማ ጆታ ሰደን ደርበን ማነን ያላ ነቀምቴ ፊ ጥቁራን በሳት ያላማ ካንቱራን ነምኩን እትፍሩ ዳቡሳኒስ ኒዱበቱ ኢጋይሳ ቦደዳ ታቴንኩን ካንኒ ጣለቲ ጋፈ ቢሎ ዮካን ክብጣታ ዮካን ፈጫሳ ናኖ ሳቲ ሰዲፍ ወለካርቲ ደደቤ ነምኩን ኢሳም ቦዳ ወራ ኢሰብረጅራንቱ በከመለ ወንታይ ንተይ ኦፊሳቲ ህንያደቱ ኦቦ ኤርፓን ቢቢሲ ቲ አከይመንቲ የሮ ኦፍ በረን ነሞኒ ናናኒ ታአ አከጅረኒፊ ዳሲኒ ጃረሜ አርገን በከንዴ ሚሰነቲ ነቲ ጩፈሜ የሮንዴቡ ጉሪኮ በነሜ ነመቶኮ ቦዋጅሩን ነጌ የሮ ከነን ካፈና ነረጅሩ ቁበኮራ ኩቴተን ኢሳም ቦዳ ጋፈኑ ካመሙን አፋን ኮራ ሂከደ ጀዱ አከ ከፈና አርከሳኒቲ ሂደሜ ሂከተኒን ከኑሩ ሳኒ ኡካምሴው ፍራ ካሰኒን ቦዳ ጉሪ ሳኒ ሰገሌ ነማ ደጋኒስ ኦቦ ኤርፓን ዱበቹ እንደንዴኝ ቱሬ ጀዱ ጉርኮ ነደጋ ገሩ አፋንኮ ነዲዴ ዱበቹ ነዲዴ ጋፈነ ረኪሱ ኢሳን ቦዳ ወንታ ናፍ ዱፌ ሂምቤኩ ነምኒ ሂንጅሩ ኢጆሌ ጀዴን ተካ ዱበጤ አቺ ኬሰትስ ጀዱ ሰገሌ ኤርገደጌ ሲፈተኒ ቦዳ ሳንዱቃ እራ በነኒ ባሰኒስ አንገሳቲ ሁር አለማቲ ስሪቲ ኦፍ በረኒ ነሞታ አዳ አካይም ባፈኔ ኒ ዱበቱ ማቲን ወይተሰና ማልጀረን አከቢቢሲን መጠንሴቲ ነመድዋ ከየጀደሜ ከናፍ ወሲለ ዮካነ ቤራ ከንታን ኦቦ ኢታና ቀና ዱኩብሰተኒ ሆስፒታለ ጥቁረን በሳቲ ወላንሰራ ቱረኒ ተተደርቤ ገነመ ሳቲ አፉር ረቲ ቄሰነቲ ሉቡን ኦቦ ሄርጳ ነገሮ ደርቡን ይድበቱ ኤርገ ድዌን ቦዳ ሳቲ ሸንረቲ ከፈኔ ሰንዱቃ ኤርገ ገልችኔ ቦዳ ዋሬ ቦዳ ሳት ሰገሊፍ ወለካረቲ አሞ አቺ ኬሳ ዱበቴ ጀናን ባስኔ ጀረን ኦቦ ኢታናን ሰንዱቃ ኬሳ ሰገሌ ነምኒንጅሩ ጀዱ ዱበርቶኒ ቲዲዮ ጅረን ዳጋን ኢሳዋሙ ዱበቱ የሯኒ ደቄ ራበኑ ከፈነ ገረፉላ ፊ ሃርከ ኢሳ ጅሩ ኦፍራ ጭራ ጅረ ጅረን ዱሩማ ሂንዱኔ ጋፊ ጀዱ ቢቢሲን ከንጋፈቴን ኦቦይታናን ማሊ አካም ሂንዱኔ አኒነማ ሻንተማ ጃተማ ከፈኔራ ጀዱ ኢሰዩ ነመደቤን ገረ ወለካ ሳቲ ለፈቱርሲሴ ቦዳ ከፈኔ ናኖ ሳቲ ቶኮ ቦደ ቱሬ ካን ሳንዱቀ ገልችንስ ጀረን አከ ኦቦይታናን ሂመንቲ ኢልሚ ኦቦሌሰ ኢሳኔ ኩን ኢፉመቲ ዱዌ ከዬ ኤርገ ዱዌ ቦዳስ አካ አዳ ኬኛቲ ነምኒ ያዬ ራሳስኒ ለመዱከዬ ነምኒ ሳቲ ሰዲ ሃንጋ አፍሪ ቦአ ኦሌ
ganama nutti deebi'uudhaaf gara manaatti galeeraa jiran. Yeroo sagalee nama du'ee ture sanaa dhagaan gammachuudhaan baasanii sireerra kaa'anii akka uffata jijjiiraniif dubbatu. Yeroo sanatti garri mataa fi miila isaa qorraaf kan hin sochoone ture. Fuuruma qofaatu itti deebi'es jiran. Jalqaba garuu yeroo isaan socho'uu isaanii dhagaan namoonni hammeenya turan baqachuu himu. Anillee homaayyuun jennee warri kaan baqachaa turan. Saaxinii keessaayyuu na fuudhuu didanii na baqachaa turan jedhan. Namni kun erga du'anii booda waan argan akkas jechuudhaan ibsan. Namoonni lubbuudhaan godaanantu jiru. Isaantu karaa na agarsiisaa na dura deemu. Nan qaqqabaddan jedha. Nan deema. Nan qaqqabaddan jedha. Nan deema. Garuu bira ga'uu dadhabeen keellaan natti cufamee jedhu. Ani bakkeetti nafee namicha diimaa wayyaa adii uffatu tokkotu isaanitti barrii cufee anaan diidatti hambisee jennaan. Ani kophaa koo ta'een bakka koo duraatti deebi'ee jedhan. Deebitanii dhufuu keessanitti ni gaabbituu gaaffin jedhu isaaniif kan dhiyaate maalan gaabbaree waaqayyoon biyya lafaarra labsaa hanga dandeettii koos jedhan. Miirri namoota gaddarra turanii akkam ture kan jedhuuf miira namootaas yeroo ibsan obbo Ittaanaan namoonni gammachuudhaan of wallaalan inni kaan ni kukkufee inni kaan ni daa'ime waaqayyoof galata galchanii ilaaluu qofa malee maaltu jedhama jedhantu dhibees jedhaniiru. Obbo Ittaanaan umuriin isaanii har'aa waggaa 68 gahaa jiran kanaan waan akkasii namni du'ee ka'uu arganis ta'ee dhagaanii akka hin beeknillee BBC'tti himaniiru. Milikkita waaqarraa warra du'an keessaa namoota sadiitu dhufanii na waamanii na fuudhanii deeman. Gaafan achi gahuu ammoo namicha wayyaa adii uffate tokko dhufe maal gochuu fiddanii dhuftan jedhe. Kanumaanan deebi'ee dhufe. Haalli achii qilleensi isaa mijataadha. Waan dinqiidha jedhee dubbatas jiran. Erga du'anii ka'anis nyaata nyaachuun isaanii dhagahameera. BBC Afaan Oromoo irraa odeeffanne. Bardaadi gubbaa taa'een argame gonfoo ulfinaa sanaan si kan gonfame macaafoota cuufaa mootichi inni bane inni jisaa ifu yesus tu argame ati guddaadha hundumaa bittaa jaalala keeti hunda rumfataa. Ati guddaadha hundumaa bittaa jaalala keeti hunda rumfate. Areetu yuwara bazaanta siraa keebarri hin nama mooti alkooli guyoo nachu faras laayee taqamata sadkanaa sultaan bachu yahuunu fiitu ndasa haay naaw yemmyaabara anu zamburna sana sulaara nachu faras laayee taqamata sadkanaa sultaan bachu yahuunu fiitu ndasa haay naaw yemmyaabara anu zamburna. Waaqummaa kee himeettuu
magesu du bachudani mulsu dejef zemi ifojru da kanarra izambune jijramne si argera waka guda yesolvate jitolfa waggoota dheeraadhaaf kiristiyaanonni miidiyaaleetiin sagalee isaanii ibsatan dhabuun rakkataa turaniiru. Bari'uun waan hin oolleef maarree kunoo kiristiyaan miidiyaa sagalee nuuf ta'aa jira. Kanaaf miidiyaa haqaa odeeffannoo dhugaadhaaf wayitaawa yuutuubii kiristaan miidiyaa sabiskiraayib laayik sheer godha. Warra sagalee dhabaniif sagalee ni taana. Yesuus fayyisaadha. Egaan daawwattoota kiristiyaan miidiyaa qophiin yeroo kanaaf isiniif qindeeffannee kanneen hanga ammaatti daawwattanidha. Yeroo jalqabaaf yookaan qophii keenya walakkaatti gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan sabiskiraayib gochuudhaan mallattoo beelii sana fuulduratti isinii bahu ala tokko gadi tuquun ol kan jettu irra kaawwachuu akkasumas laayik sheer gochuun saanduqa yaadaa keessatti immoo yaada keessan nu kaa'u hin dagatina. Dabalataan karaa fuula weebsaayitii keenyaa www.christiannewsethiopia.com odeeffannoowwan kiristiyaanummaa afaan beektan afaan Oromoo argachuu hin dagatina isiniin jenna. Liinkii isaa koomentii jalqabaarra isinii keenya. Sa'aatii muraasaa booddee odeeffannoo haaraaf gara biraatiin amma deebinee ol arginutti turtiin turtii gaarii isiniif haa ta'u. Nagaan tura.